Anhami damu harme anhami damu ayyo garadu wadam kufte ani ha kufu wayyo gara lafettiti ya ayyo ya hada gota ya rabbi gahe jedhi mali fakkas nu gota bira darbu dadhabe keessa kan koona gube kufatin harmeeti yaaf garatuna dhukkube gaggabni kan kee kenna kufatin keenuuf kufa rabbumatti nu iyyaa furmaanni achi dhufa harmee haadha doktoraa harmee haadha paayileti beelan kufuu hin qabdu silaata akka keeti maal goona ree carraadha kuni hojii rabbiiti walii birmannaa cimsaa gaafas nurraa bariiti ammas nan dubbadha keessi koo nan dhiisu daa'imman xixiqqoo kan hin jirruun beekni nama gaddisiisu harmee garaa dhalaaf harmee waa hoosiftuuf daa'imman qacalee tan beelli boosiftuuf warri waa arjoomtan hunduu galatoomaa warri waa arjoomtan hundumtuu milkaahaa qabeenyi kan keessan hin godhatin gaahaa waraatti dagaagaa manaa alaan coomaa beelahaa nyaachiftan warra garaan soomaa an jedhee hin geessu rabbinuu hin argaa rizqiin tee haa taatu akka lafa margaa warri soo arguu jarraa qabate kan maalummaa jiru addunyaa dagate rabbiin hin dandaha waa hundaa micciiraa saba kan kee irraa hin qusatin miiraa beelahuun hamaadha dheebuun sanuu taraa yaa rabbi yaa allaa nuu roobi fadaraa maaloo rabbitti yaa hin callisinaa ollaa nuti foonii fi lafee waliin malee waa tollaa baalee biyya qamadii baalee yaa biyya garbuu gara laafaa ummataa kan manaaf alaa yabbuu warra bishaan gaafattu aannan mi'iisiif laatu do'oo quufaaf gabbinaa haadha nama hundaatu biyya diinagdeen guddaa kan hundumaaf waa hirtu na amanaa oromoo biyya akka baaleen jirtu biyya jeneraal waaqoo biyya aliyyii cirrii warra diina fuulaatu kan keessan jirre shirrii kan rakkataa qarqaarii dhabaaf mana ijaare haftee gootota sanaa way irraa hafnaare hin hafnuu hin hafinaa hin rafnuu hin rafinaa waan qabnuu itti duulla qomoon beela haa bahu rabbittis nu warwaadhaa roobee lafaan haa gahu rabbii waa giddiin qabu jara sana beelessee sa'a namaa fi horii waa hundumaa eegessee abdiin kun nu rabbirraa bakkatti nuuf dachaatu hin yaadinaa kaamaaloo abdii rabbii hin mancaatu